Akkuma Baaletti dalloo as waan dallorraa as deemu waraanaa kan lolaa isa jechuudha. Inni luuxee asitti deebi'e. Makiinaa waraana mootummaa. Makiinaa waraana mootummaa. Dargii. Dargii 360 gube jee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد صلى الله عليه وسلم. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenyaa, irra sagantaan isin qabannee isiniif dhiyaanne waa'ee seenaa qabsaa'ota godina Baalee Bahaati. Isaan keessaa seenaa Hasan Juuree isiniif ibsina. Maaliif Jeneraal Hussein Bunee, Jeneraal Mahmud Bunee, Jeneraal Hussein Waaqayyoo achumaan gaa maqaa isaanii dhayinee keessaan baane. Gootawwan qabsoo kanarratti lubbuu fi wareeganiif warra umrii isaanii qabsoo irratti fixan. Seenaan nama tokko tokko kan garaa nama nyaatu jira. Isaan keessaa seenaa Hasan Juureeti. Hasan Juureen, Hasan Qiriksaa isaan jedhaman, maal akka dalagan warra seenaa isaanii beeku tokko tokko sagantaan walitti nuun qixxaanne argachuu hin dandeenye. Mee har'aan tana Sheekh Abdulhakiim, Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Duraan eenyu, duraan dursee eenyu jedhamtan? Sheekh Abdulhakiim Haji Waliyyii jedhama. Ayyee. Aanaa Sawweenaa ganda Hadaa keessatti dhaladhee. Ayyee, mee gaa seenaa qabsaa'otaa kanarraa mee dura dursee namni Amaaratti qawwee dhahe warri gariin godina Harargee Bahaatti dhawamee jira. Ilimuu Qilxuutti dhahee jira. Warri gariin gara Madda Walaabuutti qawween dura dhawamtee jira. Warri gariin lakki akkasii miti. Namni Amaara du'a barsiiseehu Hussein Buneetii jira. Tanarraa mee isin mee waan quba qabdan maal nuuf gumaachitu? Anamma gabaabinaan sirriitti illee hin beeku. Akka fi beekutti namni Amaaratti dura qawwee dhahe Baale keessatti Sheekh Muhammad Aliyyii Roobaati. Sheekh Muhammad Aliyyii Roobaa eessatti dhalate? Sheekh Muhammad Aliyyii Roobaa Cophimatti dhalatee Cophimatti guddate. Namni Amaaratti qawwee dhahe akkaan dhageetti akkaan beekutti awwalli duraa isa. Hussein Bunee eegas Kadir Umar Weeboo shiftaadha. Shiftaa uummata baay'ee miidhe. Nama jibbee eelee irra teessisaa, eelee uwwisee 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 eeleen diimetti irra teessisa. Nama lafarraa fixe. Nama lafarraa fixee nama qabu dhabanii isa qabee mana hidhaa geesse. Kanarratti burqannata kennamee Haayile Sillaaseen kenneefi gibira fuudhee biyyaa galchee gibira birriin shilingiin irraa irratti shilingii san guutti sirraan fuunuu jeen. Shilingii takkitisan. Shilingii takkitti ani hin qabuu biyyarraan argu fuudhaa jennaan hin didan, hin dhoogga, hin dide. Haga shilingii guuttu lafa mangistii irra bulii mukarra buli jeen. Birri masan qabatee gadiin deebi'ee Gidishoodhaan. Albiniin bitee Amaara ajjeese. Hussein Bunee. Hussein Bunee. Qabsoon Hussein Bunee achirraa eegaltee daka dhaqee. Eegas waraana jabahaa eegas waraana uummatee jabaa uummatee lola jammare. Lola jammare. Sheekh Muhammad Aliyyii Roobaa ammoo isa dura Amaara ajjeesee danqaratti gale. Danqaratti gale. Osoo Hussein Buneetu qabsoo lolatti hin Qabsootti hin seenin seenin. Qabsoon irratti dhaqqabde jechuudha. Qabsoon irratti dhaqqabde. Sheekh Muhammad Aliyyii Roobaa warra Cophiitiin hin beeku. Nin beekaa, rabbi isaanii araaramu, amma fuula rabbii godaananii jiran hundi isaaniiti. Meegaa duuba qabsoon karaa kana deemaa turte lolaan jeneraalummaan Hussein Bunee beekamaa akka ta'e, abbaa waraanaa, abbaa qabsoo Oromoo, goota Oromoo ta'uu isaanii beekna. Mee Hasan Juuree hoo qabsoon isaa inni geggeessi maal fakkaatti? Amma Hasan Juureen Maal irraa beektan Hasan Juuree irraa? Akkuma Baaletti dalloo as waan dallorraa as deemu dallorraa as abbaa waraanaa kan lolaa isa jechuudha. Hasan Juureedha. Daa'imummaan lola seenee haga gaafa qaxaroon itti geettee itti lolumarra ture jechuudha. Kanaafuu inni warra miiloo hidhaa taatu, warra baazuqaa garbuu haa taatu, warra ajajaa waraanaa sirritti abbaan waraanaa jagni hamaan sirritti lolee Amaara miidhe isa. Kanaafuu seenaa isaa as gabaabinatti barruu irra hin jiru. Wanni ani fi kiyyaa yaadadhu. Eega biyyi kulliin Amaarri cabsee baqatee biyya alaatti dabre inni luuxee asitti deebi'e. Hasan. Hasan. Yoo inni asitti deebi'u horii shiftaati jee horii Hussein Bunee, horii Mahmud Bunee, horii nama ala jiruu mara. Amaarri. Amaarri adi walitti deebise. Asii inni danqaraa jira. Harka kenne sababaa kanaaf jecha. Uummanni kun miidhamee, sabni miidhamee, horii adhee, nama fixee irraan bakka bu'a jee qawwee takkittii isaa qabatee surree jilbaan baqaqaa, ka'ee ba'een baqaqaa kaayatee as bilisa Abdul Fattaaha boruu gaafas liqambarii biyya tanaati. Dhalootallee walitti aananii asitti isatti beeksise. Asirraa fuudhanii waraanni jeneraarri akka Baaleetti sawweena eela waan jiruuf achitti makiinaa Isuuziin fuudhanii itti fidan. Makiinaa waraaniin. Itti finnaan duuba uummanni bahee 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 akka sawweenaatti aalamuddinaan bakka san guute anilleen achumatti keessa dhufee achitti daawwadhe jechuudha. Hasan Juuree. Hasan Juuree. Godina gaafas awraajjawaabee jedhanii Qaasim Muhammadii jechuudha. Anneen isa faan. Qaasim Muhammadii jeneraarri waraana bahaa hin jira. Isa faan hin jira. Hooggantoonni mootummaa dargii maraa achi dhihaatan. Asirratti ati amma qabsoon kee maalii jedhanii. Hasan Juuree gaafatan. Hasan Juuree gaafatan. Ajajaa waraanaa kana gaafate. Ati amma jilbi kee baqaqaadha. Surreen. Surreen eegaan sitti baqaqaadha. Namni surreen jilbi baqaqaa ka eegeen duubaan baqaqaa maal biyyaa fuudhaa jilbiiffattee muka keessa shunquqattaa jedheen. Lafta itti jilbiiffadhe jilbii boodhaa lafa tiyyaa lafa Oromooti. Ka eegeen irraa baqaqse gartanii muka Oromootii gorsaa muka kiyyaa. Barbaada keetii irratti lafa tiyya irratti jilbiiffadhee haga siin lolu narraa baqaqee jedhe. Maal si fayyadee jedhee lolli kee kun. Jilbiiffattee qawwee dha'uun sun. Jilbiiffattee qawwee dha'uun sun kasaaraa eegee qullaa fi jilba qullaa galuu malee maal si fayyade jedhee. Ani makiinaa qofa awuraalii waraanaa waliin 360 gubee jedhe. Awuraajii kam? Awuraalii waraana makiinaa waraanaa. Makiinaa waraana mootummaa. Makiinaa waraana mootummaa. Dargii. Dargii guddicha kan. 360 gubee jedhe. Bilisira isaa maraa hiyyeessa Oromootu kun akaafaa tumatee. Balastaraa isaa. Balastara isaa. Sibiila tumatee. Sibiila tumatee. Bu'aa guddaan buuse jee. Kaan mooraa horiitiin ijaaratee kaan lafaan akaafatee. Dalageenii. Kaan qottoo irraa tolfatee. Kaan qottoo irraa tolfatee. Akka an lola si jammare. Bilisiraa sibiilaa tokko uummanni Oromoo. Bakka biraa dhaqee hin binne. Bakka biraa dhaqee hin binne. Makiinaa keessantu balastara ta'e jee. Balastara. Lafee Amaaraa nafxanyaatii. Balastarallee asitti tuule jee. Asitti tuule. Ay dhiira kalee haaya. Ani bu'aan an buuse kana kan fuulduraaf yaada qaba jee. Ayyee. Waraanni muluun cabcabaa harka kenne. Haaya. Kanarraa ka'anii amma nama takkaa mootummaan hin argatin. Arganne jedhanii Gindhiir kifla xoorii geessan. Kifla xooriitti waan baratte nu barsiisi jedhanii. Waraana saffii torbaan dhaabanii waan Kuuriyaatti baratte nu beeksisi nu garsiisi jedhanii. Kaan jala hulluuqee kaan gubbaa hulluuqee ka achi aanu dhahee lafa buusee qawwee irraa fudhate. Waraanni maal jedhe duuba? Namni kun nu olii ammarraa qabnee waraanni mootummaa ajajuu hin danda'u jedhee jeneraartichatti gabaasamu. Yoonoo suma isa fa'aa waan jedhe namni kun humna waraanaatii ol eega ta'e humna tiyyaa olii ammarraa qabdanii narraa sin qaban. Ajjeesaa jechuudha. Ajjeesaa. Qaasim Muhammaduu jedhaa beektu. Maal jedhe duuba ammaree akkanatti ajjeesuun uummata rakkoo fida. Sima harkatti haa deebi'u, si harka haa bulu, ganama sirraa fuunaa jedhanii. Inni tooftaaf jedhaa beeka. Qaasim. Qaasim tooftaaf. Qaasimtu baasee jedhanii. Tooftaaf jedha Qaasim. Akka ifii bahuuf ta'a. Isallee baasee ifillee bahuuf ta'a. Mana haadha Hasan Naasir galaa achii fuudhanii waraana itti godhanii mana Hasan Naasir geessan. Maal jedhe duuba burga nama hin duutaa idana mala kee dawadhu jedhe. Shugguxii isaa hin deebisaniif. Shugguxii qabaa shugguxii callaa dhiisaniif duraan qawwee irraa fuudhanii. Maal godhe namichi osoo inni hin argin bira bahee tare jechuudha. Ganama itti inni lafaa ka'u uumaan jira. Achi Somaalee deebi'ee waraana deemu booda waraana eegalee lola seenee jechuudha. Ammallee lammaffaa. Ammallee lammaffaa. Maayyii lolli sunillee ta'uufii didee gad deebi'ee gaafa mootummaa cimsaa karaa Suudaaniitiin achi biyyatti deebi'ee jaarraa abbaa gadaa waliin lola eegale jechuudha. Achirraa asitti deebi'ee maayyii asitti Tarabbiitti dhuftee. Rabbiitiin nama torbaan waliin ganama subii salaata irratti saffii salaataa keessatti mataa biyyaa sun tokko Shahiidan. Shahiidan. Dhuma jechuudha. Sheeka keenya Sheek Abdul Hakiim Haji Waliyyii sagantaa yaada babbareedaa nu waan beektanii nu kennuudhaaf hedduu isin galatoomfanna. Isin qofaa miti gaa, maanguddoota biraatis yoo garree ni hidanna. Abbaan Awwal Khadiir gaafa juureen shahiiduuf deemu halkan san biran jira jedhe. Halkan san biran jira jedhe. Namni dhawamee bira jirra jedhe, akka juureen halkan san akka boru du'u himee, shahiidummaa akka Rabbiin isaaf qoode uummatatti himee, fuula duratti bahee akka dubbatee nu himaa. Inni gaa yoo innis dhabamee sagantaa tanaa guyyaa biraatti dabarfanne. Sanumaan gaa sagantaa keenya walii galchinaa, nu dhuftanii sagantaa tana yaada keenya nu kennuudhaaf. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yaada yoo qabdan. Yaada bal'aan qabu, ani guyyaa du'aa bira hin jiru, guyyaa ammoo inni achitti qabramee qabrii baasanii asitti qabran bira jira. Waan isin ajaa'ibu, achitti du'ee qabranii Hasan Juuree jechuun Qabrii bulee. Qabrii bulee qabrii baasanii as miicaa fidanii miicaa kanatti qabran. Shamuu dhiisii fayyaalessa. Waan duraan irra bareedu. Meeshaa isaa itti hidhanii, massaaraa isaa itti hidhanii, akkasitti dhaabanii. Qabrii baasanii. Qabrii baasanii akkasitti asitti footoo kaasan. Waan gaafa duraan irraa bareedaa. Asitti wayita awwaalan, magaalaan miicaa kun gaafas aanan hadaadha. Magaalaan tuni awwaala Hasan Juuree irra ta'uu qabdi jedhanii asitti dhaaban. Akkanatti beena jechuudha. Galatooma, sagantaa kana nu kennuu keessaniif galatoomaadha. Hedduu nu gargaartanii. Galatooma, assalaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum salaam wabarakatuh. Warahmatullahi.